Ashama kam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbi isinillee baga jiraattanii Roozaan har'a sa'aadaa waraanuun ooltu viidiyoo gara xumuraarratti sa'aadaan watawattuu viidiyoon cufate waraanti na fakkaata albee wanti keessa kaawwattee deemti shaantaa keessa Saayidoo warri Adaamaa jirtanii Saayidoo qaayeshaa nu eegaa Haaceen kan nu nyaatu unu keessa jira inni jedhe akkasii kunoo kan nu nyaatu unuma keessa utaalee ka'a. Nama nuti fira keenya harka bitaaf mirgaa jennutu ol utaalee nu nyaata duriyyuu hin beekna. Intalli kun akka aartee Saayidoon galaafanne dhugaa rabbii himatteetuma qayeelte. Saayidoo albee kanaan cafacafee deemeen harka mangistiitti kennee biddeen nyaadha mangistii jette so biyya arabaa kana taate ajjeefama ka waraanama ture seerri biyya kana baay'ee namatti tola garuu ka biyya keenya ka dubartii ta'es ka dhiira ta'es si ajjeese deemee biddeen mangistii nyaadha waan akkasii irra caalaa wanti ta'a. Saayidoo kana meeqa eeshaa eegaa xumurrisaa akka waan takka hin taane dhugaa dubbachuu fi Roozaan baay'ee aartee jirti. Saayidoon sagalee qabee fi sanas hin barbaadu yoo agtee baarmeela isaa keessa gangalattee dhugdeeyyuu homaata akkanatti dhagahamu jedhee dhugaa dubbachuu fi ilmi namaa qalbii dhiira ta'a eeyyeen hin jijjiirata jaalala isaa akka duraatti hin deebi'a eeyyeen ni deebi'a garuu Roozaan nama jaalala sanatti illee deebi'u miti nama Saayidoof illee jireenyaaf ta'u miti sababiin isaa Roozaan dhugumatti dubartii bareedduudha dubartii kabajaa qabduudha yoo dhugaa haasofna yoo ta'e. Wanti isheerraa hir'atan jiru garuu immoo rabbiin kun waan hundaa si uume waanuma hundaa walqixa si laatu yookaan bifa si hanqisaa yookaan amala si hanqisaa yookaan waa takka hanquu wayii qabaatta si galee ilmi namaa kamuu addunyaa kanarra guutummaa guutuutti namni guutuu ta'e hin jiru isaan keessaa Roozaan ishee tokko innis maali gara laafummaa qabdi Roozaanii bakkuma namni ishee waame bakka hin jira hamiire waanuma akkas bakka. Jechuun nama lubbuu ofiillee eeggatu miti garuu gowwan gaafachii ka'e immoo lubbuu keessa baasa waan ta'eef isheen amma Saayidoo irratti xiyyeeffattee kaate waan ta'eef maaliif Saayidoon si fuudhu waan jedheef albee fudhattee kaate garuu dubartoonni akkasii ni jiran eeyyeen ni jiran viidiyoon isaanii sirriitti barumsa qaba dhugaa dubbachuuf. Mucayyoon tokko maal gootisinitti fakkaate dhugaa dubbachuuf nama dhugaa ani beeku riyyaa kiyya takka waliin guddanne gurbaa wayii takka baay'ee ishee jaalata baay'ee akka malee ishee jaalata akka malee jechuun akkana jedhee isinitti himuu hin danda'u mucaan ishee yeroo sana kutaa 8 baratti inni kutaa 9 barataa isheen kuftee biraa haftee baay'ee ishee jaalata maatii isheetti waraqaa ergatee maalii godhee sana godhee hin didde simaas hin barbaadu abadaan jettee. Bakka inda'um yeroo sana gatiin gabbaraallee baay'ee gadi bu'aa ture inni garuu ol kaasee fi bakka waan ati hin feene hundaa siif godha bakka injiraami waanuma addunyaa kanarra ati barbaadde hundaa siif godha jedhee jennaan hin didde maaliif bareedallee xiqqoo qabdi of gaabbadde achii booda gurbaan intaloo wayii tokko biyya arabaatti galte yeroo sana biyya arabaa badaa ganatti akka ammaa kanaa gadi hin kufne baay'ee yeroo sana namni biyya arabaatti gale jechuun Ameerikaatti gale jechuudha amma garuu biyya arabaatti galte jechuun Finfinneetti galte jechuudha akka ammaa kana gadi hin buune intala sana fuudhuuf karoorfatte jechuudha yeroo intala sana fuudhuuf karoorfatu. Sitti deebi'aa bakka walitti araaramna jettee intallee inni garuu durana didde waan ta'eef ishee kan inni kaa godheera hinumaayyuu jaalalli kee onnee koo keessaa badee jedhee gurbaan dide jechuudha akkana jedhee intala biyya arabaatti galte nikaa godhatee torbee inni nikaa godhatetti akkuma dhiiraa shugguxii bitattee haqxee mataa gurbaatti naqxee ajjeefte jechuudha dhugaa rabbisitti kun seenaa dhugaadha hiriyyaa makiyya kaan waliin guddanne jechuudha intaloon sun amma mana hidhaa jirti maal siniif sinii kaasee amma intalli kun har'a yeroo isheen albee baattee fiigdu waan qaldii wayii isinitti fakkaachuu danda'a. Hordoftoonni ishees immoo waanuma qaldii gootanii kolfuu dandeessu. Namoonni viidiyoo ishee har'a arge kolfee dhiisuu danda'a. Inumaa Roozaan akka maraatu of gooti. Viidiyoo ishee har'a ilaalee baay'ee nama gaddisiifti. Okay jaalattee dura dogoggortee ilmi namaa kamuu ifa namaa godha. Ani garuu akka yaada kiyyaatti dhugaa rabbii isinitti himaa Saayidoof ta'uu baattus jireenya isaaf ta'uu baattus intalli kun lubbuu namaas waa gochuurraa ofii ishees immoo waa of gochuurraa Saayidoomti kun sargiima godhe jechuun rabbiin ifama namaa godhaa beeki ifama godhee fi an dhugaa rabbii isinitti fuudheetuma manatti gashee kabiraallee osoo irratti fuudhe ani yaadni kiyya akkasii isii waan jettan hin beeku maaliif jennaan
lubbuu namaa baraaruuf jecha lubbuu isheellee baraaruu ta'a lubbuu Saidoo illee baraaruu ta'a amma fakkeenyaaf dubartii uumaa naman gootu jettani osoo isheen har'a albee kana yeroo bakka sa'adaa geesse oliin fuune ta'e shaanxaan ishee albee baate jee namni shakku hin jiru inumaayyuu dubartiin albee baate jee namni shakku hin jiru keessaafuu Roozaa fi Saidoo akka obbolummaatti akkatti isaan waliin jiraachaa turan jireenya isaanii beektu waan ta'eef dhugumatti Roozaan albee fidattee ofte jedhee Saidoon shakkuu hin danda'u jechuudha. Gabaabumatti bakka barbaadetti waamtee waraanuu dandeesse jechuudha. Dhugaa rabbi waan akkasii namarraa haa qabu. Roozaa siinillee rabbiin sammuu keetti si haa deebisu akka maraatu of hin godhiini jechuun amma wanti eenyu maqaan ishee Sa'adaan dirama maal jette Roozaan maraattee maal taate jette amma fakkeenyaaf akkamitti amanna Roozaan maraachuu fi maraachuu baachuu akkatti amanuu qabu ani amanuu hin danda'u maaliif rakkoon akkamitti amanuu abdii yoonaan jettani yeroo tokko Roozaan akka maraatu taate ani yeroo sana baay'ee takka rifadhe hin boohelle dhugaa rabbii jechuun rabbi naaf haa isu malee Sumayyaa kanallee jechaan taane hin tuqeen yeroo sana bakka ishumatu akkana godhe kan jedhamu jechuun yuutuubii kiyya irrattillee sirriitti gadi fageenyaan haasa'uu baadhullee ofii kiyya akkamittiin akkas gooti Sumayyaan nama taate haboo rabbi akkana ishee godhu ala ishirraa akkanaa godhu jedhee ofii kiyya taa'ee Sumayyaa sana abaare gaafa guyyaa 2-3 immoo akkam bulanii immoo dubbiin sun dhugaa miti jedhanii ofuma isaanii dubbatan inna ani argisiiti dhugaa dubbachuuf baay'ata keessa kiyya qifee jaadha dubbadhee illee waan kana harrayyuu maaliif dubbadhee Saadaan Roozaan maraatti jirti jettee jennaan jechuun beekati waan takka yoo dhugumatti yoo guyyaa tokko waan kun dhugaa miti yoo jette namni gaafa lammaffaa illee waan sun akkuma gaafa duraatti jeessi shakkuu danda'a jechuudha inna garuu ka har'aa kana ani ka shakkee fuuluma isheerra fuulli ishee dhugaa dubbachuuf baay'ee jijjiiramee jira. Maaliif nama aarii qabu nama miira keessa galee jiru fakkaatti Roozaan kuni wanta akkasii immoo nama hin baasu waan tokko ilmi dhiira yeroo dura si jaalate itti heerumu si didee dhiisuu malee amma siif jedhee marzii dhugaa yeroo isheen jettu deemii baarmila isaa kee ciisii yeroo inni jiru haamilee ishee buusuu danda'a garuu Saidoon gaafa Roozaan sin barbaadu jette haamileen Saidoo hagam cabe jechuun namni tokko dubartii jennee haamilee ishee eeguuf hin qabnu. Namni tokkollee dhiira jennee haamilee isaa buusuu hin qabnu maaliif Saidoon akkamitti isheetti boo'e dhugaa rabbii ani mataan koo viidiyoon kiyyaan jiraame akkamitti boo'e dhugaa rabbiin kun argu imimmaan guyyaa sana buuse guyyaa obboleessi kiyya du'e hin buufne dhugaa sadiitti himuuf yoo ta'e garuu isumara dabartee bakka ani isin barbaadu Saidoo inumaallee namni xiqquma haga torbee tokko waan haa obsisa Saidoo xiqqoo ilaala Saidoo waama takkallee jee namni qas jechaa akka Saidoon ofiiyyuu nuffee isu gochuu ifte battaluma yoo du'e haa du'u yoo bahe haa bahu sin barbaadu Saidoo an sitti hirmuu hin danda'u yenee bataam wadda haallu Sumayyaa jette gurbaa onnee lamatti baaftee ifte jechuudha. Har'a immoo gaafa isheen deebitee ani uf ajjeesa jettu baay'een keessan Saidoo ati ilma dhiiraa miti ati dubartii keessa alanne ka koominti akkasii barreessullee jira beeki dubartii keessa alatullee innillee soo guyyaa sana uf ajjeesira ta'e akkam taatu guyyaa gaafa isheen ani si caalaa Sumayyaa jaaladhaa itti bar gaafa sana isheen Saidoo caalaa Sumayyaa jaalatti jechuudha sii galee otoo guyyaa sana immoo Saidoon uf ajjeesira ta'e akkam taatani guyyaa sana Saidoo abdammoo dhabne har'a garuu dabareen ishee ta'e ofii kiyya uf ajjeesaa yoo ati nafuu baatte of fannisaa qoricha dhugaa maalii dhugaa hinumaayyuu wanti biiraa fa'aannante wanti kakoo kaadii waan burcuqqoo baattee deemti mujittiin dhugaa rabbii har'a fayyaan qabdu Roozaan an dhugaa rabbii har'a Roozaan har'a fayyaa qabdi fayyaan qabdu hinumaa namni fayyaa qabu kotota akkasii baatee uffata akkasitti uffatee bakki keessan deemu har'a sirriimatti fayyaan qabdu dhugaa rabbii maaliif waan tokko immoo gaafa naa ta'a jette jechuun of akaabbaddu dandeessa har'a bareeddee miidhagdee mee Roozaa gaafa Saidoon habaaboo laatee fi Roozaa har'aa ilaala maaliif wanti hundi sirra harca addeema beeki gaafa jaalallillee nama tokko walii wal jaalatte namni sun si jaalate fuulli keellee ifa hin bareeda gaafa nama sana biratti tuffatamte atillee yookaan duuba waa shakkitee waatti heerumuuf yoo kaate yookaas immoo waa gaarii wayyoo argatte waan sun immoo si jalaa yoo miliqee yookaas immoo si jalaa yoo kufe yoo abde in gaabbita ka duraatti gaabbitee ka duraa kaachuu kee dhufaa jechuudha kanaaf ana akka yaada kiyyaatti akkuma dura isiniin jedhe jechuun jireenya isaaf taati dhugumatti Roozaan Saidoof jireenya isaa qabbaneessitee jiraachifti Saidoon jireenya gammachuu jiraataa osoo hin taane lubbuu ishee baraaruuf jecha akka yaada kiyyaatti Saidoon itti deebi'ee fuudhee manuma ishee kaahee deemee biraa osoo irratti fuudhee anaaf akka kiyyaatti akkatti gaarii ture maaliif of ajjeestellee ilaali keenyumaa beeki
yoo duutellee waan nu gammachiisu hin qabu. Keenya du'a isheetti gammaduu miti diina nurraa gilindisaa ooluyyuu haaduu jennetti murteessinee hin beeknu beekte diina akka barbaadetti nu arrabsaa ooluyyuu argitaniimi isheettuu du'a murteessinee hin beeknu keenya kanammoo haaduutu yoo jenne hin ulfaata maaliif bakka kee bu'ii ilaalaatama fakkeenyaaf nama tokko jaalatte yoo abde nama sanammoo dhiifama yoo gaafatte akkam taata namni sun yoo si dide akkasitti isa ilaalamuuf malee lubbuu umashee baraaruuf haa fuudhuun jedhee malee ani dhugaa dubbachuuf Sa'iidoof hin taatu Roozaa. Abadan akkuma inni iyyuu ati jireenya kiyyaaf hin taatu jedhee bara. Ati abadaan jireenya koof hin taatu aniif ati walii hin taanu jedhe dhugaa yes dura waliif ta'an ture yeroo dura dhugumatti walii ta'u isheen kunillee inni kaarreef irraa bu'aa inni kunillee haadha manaa walii wal abeera. Akka ajaa'ibaa rakkataa walitti dhufe jireenya ajaa'ibaa gammachuu ajaa'ibaan dabarsu ture. Amma garuu isheen kunillee deemtee ergi dubbii funaanuu eegalte. Sa'iidoolee ergi Yemen deemee dubartii argate. Hinumaayyuu kan Yemenii iseellee asii argate. Yaanni isaanii faffaca'aa deemee jechuudha. Siigalee akkuma yaanni isaanii faca'u jaalalli illee fagaachaa deema. Bakka yoo jaalalli fagaachaa deemu maal si fayyadare? Kanaafuu lubbuu umashee baraaruuf jecha rabbiin garaa Sa'iidoo kana laaffiseetuma itti deebi'ee osoo fuudhee anaaf gaarii inni garuu akka jedhetti waan barbaadde ugdee of ajjeesuu dandeessaadha yaadni isaa maaliif garaa kutateef jira jechuudha abadan inni keessaa cittee baddeetti ilmi dhiiraa kanuma bara takka uni warri dubartoota achumaa bu'aa oollaa achumaa maana dhiisee maa akkasuma dhiirri garuu takka garaa kutannaan garaa sirraa kutate amma Sa'iidoon isheen jaalattee hiite osoo of ajjeesteellee Sa'iidoon hin bo'uufi maaliif keessaa cittee baateetti. Bakka gaafuma Sa'iidoo isheen ani sin barbaadu sitti heermu jette sana gaafasuma onnee Sa'iidoo keessaa baate isheen bakka obboleettii kooti jedhanii bakka isheen har'a yaaduma iyyuu dandeessi malee maaliif inni akkana jedhe jecha kana dubbatee fuudhuu isaa osoo hin taane garuu innillee miira keessa galee kana ta'e jechuu danda'a yaada kana dubbachuu danda'a garuu Roozaan abadan ani dhugaa rabbii akkaataa kamitti akka ishee yaaddu na ajaa'ibde jechuun anillee Roozaa kana nin jaaladha garuu akka nama takkaatti nin kabaja malee bakka yeroo duraatti akka bakka dhugaa rabbii akka malee bakka Sa'iidoo kana walii Roozaa wal fuudhan akka malee amma garuu ana qofaa osoo hin taane uummanni hundi baay'ee takka Roozaa jibbee hin jibbiinaas haa jiraattu garuu Sa'iidoon akka itti deebi'ee fuudhu kadhaa koomentii.